Kabajamtootaa fi hordoftoota koo bakkuma jirtanitti nageenya Rabbii isiniif haa baatu jecha. Akkuma yuutuubii chaanaalii, akkuma tiiktookii, akkuma wantoota garaagaraa chaanaalii qabu akkasuma waasaappiinis chaanaalii haarawaa appideeti godhee fidee jira. Fiichera haarawaa jechuudha. Akkuma yuutuubii irratti chaanaalii keessan uumattanii waan gaarii dararguu dandeettan akkasuma waasaappiinis chaanaalii mataa isaa qabatee isinii dhufeetiin jira. Chaanaalii keessan banachuu ni feetan taanaaneen yuutuubii keenyallee sabskiraayib godhuu hin dagatina. Akkasuma fuula tiiktookii keenyallee jala baawwanni jira. Akkasuma sabskiraayib godhuudhaan akkasuma feesbuukii keenyallee foloo godhuudhaan hordofaa isiniin jedha. Wantoonni haarawaa akkasiin bira gahu akkasuma sheer laayik godhaatii isiniin jedha. Obboleewwan kiyya gamanumaan gara barumsaatti isin dabarsa. Jalqaba waasaappii keenyarra ni seenna. Bakka waasaappii keenyarra kanatti ni agartan jedha appideeti bakka jettu tana appideet. Akkuma asirratti agartan obboleewwan kiyya an super diimoo jedheetiin as dura banadheetiin ture chaanaalii. Chaanaalii biraa immoo dabalachuu nan barbaada. Har'a kan isin agarsiisu chaanaalii dabalataa fedha waan ta'eef pilaas mallattoo jettu tana itti bu'a. Asitti ni agartan jedheetti ni yaada. Kireet chaanaal jedhaan. Akkuma asirra agartan koontiinuu jedhaan. Chaanaalii kiyya maqaa deemoo jedheetiin barreessa. Deemoo. Bakka oma ta'e deemoo. Asitti akkuma agartan asis footoo keenya jijjiirachuu ni dandeenya. Maqaa keenya amma kireet nan godhaan. Kireet chaanaal jedhaan. Akkuma agartan deemoo jedhee kireet godheetiin jira. Kunoo akkuma asirratti agartan diskiripshinii keenya jala waan fifeetan san bakka bakka uma ta'e barreessitanii diskiripshinii keenya illee ilaalama jiru kanaan ittiin godhuu ni dandeettu isiniin jedha. Chaanaalii keenya immoo liinkii isaa akkuma asirra agartan chaanaal liinkii jedha. Akkuma asirra agartan kooppii liinkii jettanii nama biraatti ergitanii chaanaalii keessan haala kanaan guddisuu ni dandeettu isiniin jedha. Barnoonni kun hedduu akkasitti tolu nan beeka obboleewwan kiyya. Maarree barnoota tolaati. Ati tola ilaaltee obboleessa kan keetiif sheerii godhee homaa tola. Waan itti kafalamu qabu obboleessa kiyya sheerii godhee obboleewwan kan keetiin gahisiin jedha. Barnoota biraatiin haga walitti deebinutti turtii gaarii qabaadhaa hubachiisa. Chaanaaliin keenya chaanaalii Oromoo.